هيه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى إجاكم برنوتك إن كتاب تجويد المصور الراه ما تدري مخارج الحروف العربية أجر جرة خارج إيقال الرقة ترياد أبريتشاتي. مخارج الحروف العربية iddoo bahiinsa qubee al-Arabiyyaa qubee Arabaadhaa jechuudha. Makhraja mata duree sanarra jira. Mata duree makhraja kana jalatti makhrajni keenya makhraja ra'isiyyaa jira, makhraja khaasiyyaa jira, caamii fi khaasii jira jechuudha. Makhraja akka waliigalaatii fi makhraja akka dhuunfaa dhuunfaatti jechuudha. Makhrajni qubeedhaa kan caamiin akka waliigalaadhaa 5. Inni akka armaan gadii kana. Tokkoffaan aljawfu jawfi. Tokkoffaani aljawf jawfiidha. Jawfi. Lammaffaan alhalqu laagaa keenya. Sadaffaan ahrufu lisaan qubeelee arrabaati. Sadaffaan akkasi. Afraffaan ashafataan hidhii lamaan. Shanaffaan alkhaytuum qayshuuma qayshuum uruu keenya jechuudha. Olbuti. Makhraja gurguddaa 5 kana qaba jechuudha. Egaa tokkoffaa irratti aljawfuu jenne. Jawfii jenne. Addeebisiga. Aljawfuu jawfii. Aywa. Aljawfuu jawfiidha. Wayashmalu walitti qabata jedhe. Tajwiiful halqii keessa laagaa keenyaa ida'uu tajwiifil famii keessa afaan keenyaa walitti maal jedhama? Laagaa jawfii jedhama keessa afaanii jechuudha. Keessi kun lama hawaa jechuudha. Hawaa laagaatii fi yookaan hawaa kokkee keenyaatii fi hawaa afaan keenyaa jawfii jedhamee waamama walumatti jechuudha. Amma yoo laaltani kitaabni barruun suuraarra jiruu fi barruun qalamni isaa wal gala. Halqi keessa laagaa hangi jedhamu hanga qalama cuquliisaan jiru kana. Hangi sun keessa jawfii laagaa jedhama. Hawaa laagaa keenya. Tajwiiful fam keessa afaan keenyaa ka jennu kun immoo hanga bifa magariisaa sanattuu keessa afaan keenyaa jedhama jechuudha. Akkasana. Keessi kuni hanga kana eessaa gadi akka jedhu isintu tilmaamata gamma suuraa ijaan arguu jirra waan ta'eef jechuudha. Albuti. يخرج من الجوف جده جوف الراني بها حروف المد 3 قبيلي مدي سدين تبه وتقدم بيانها إبسي قبي مدي سديني سيد بريجرا صاد جتون صفحة جتو فولا ندبر فتين غانا وانتا كندبتين صادين كوني صفحة جتو فولا جتو صفحة 89 hanga 91tti si ibsee jira jedhe engeddaa dabarsine jechuudha. Darsiilee dabarti keessatti. Amma suuraa yoo argitani olbuti barruusa jalaatii wajjin mul'isa. Al-aliful maddiyyaa jedha. Jalqaba suuraa irra jalatti alifa maddiyyaa jechuudha. Alifa maddiyyaa yeroo dubbisnu uu jennaa miti. Uu sagaleen keenya akka sanatti baha jechuudha. Uu gaafa bammaagoon. Alwaawul maddiyya waawii maddii. Wuu gaafa jenne akkaataa sagaleen itti bahu afaan keenya akka goonu agarsiisaara. Alyaa'ul maddiyya yaa'ii maddiyya.
yii digalee yii walakkaa arraba keenyaatii ka'ee walakkaa arraba keenyaatii ka'ee yaa gaafa jennu yaa walakkaa arraba keenyaatii ka'ee yookaan ii jenna ali hamzaatti goona ii jenna alifa maddiyyaa qaruudhaaf hamzaatti feenna malee yii hin jenna ii jenna ii kasaraa goone ii walakkaa arraba keenyaati sagaleen ga'ee osoonii fi gadi hin bahin hafe jechuudha. Akka kana fakkaataa jechuudha. Eeyiwa. Tanbiih jedhe tokkoon kana inni dhaabna. Hubadhu jedhe dammaqi jedhe. Nusibat xuruuful maddii ni hirkifamte hurqubeeleen maddiin kun ilal majraa as-sawtiyyi gara yaa'insa sagalee kullihii cufa isaatti gara yaa'insa sagalee keenya hunda isaatti hirkifamte. Fakkeenyaaf sagaleen keenya laagaa irraa ka'ee hanga dhumaatti waan deemuu fi waan sagaleen keenya keessa yaa'u kana hunda isaatti hirkifamte. Suni maali? Aljawfu hawaa afaan keenyaa jechuudha. Bakka kana jedhee osoo hin taane bakkuma sagaleen irra deemu hunda isaatiin hawaa waan jedhamuuf keessoon kuni hawaadhuma afaanirraa bahaa jedhamteetuma gara bakka sagaleen keessa yaa'u hunda isiitti hirkifamte jechuudha maqaan isii. Li'annahaa isiitu jedhe takhruju ni baati bi'aqalli indigaaxin irra xiqqaa humna lissawti sagaleedhaaf taheen baati jechuudha. Irra xiqqaa humna sagalee isa irra xiqqaatiin baati jechuudha cinqiin barbaaddu. فيكون اللسان الربني نتاه في وضع الراحة الدور ما تسقبي إساكي ستتا في الألف ألف كيستي يرو ألف دبنو الربني كيني أكو مجرو تتا أججو تسقبايتو متا أواتو كنسوسو إباتو كمالتي إبا يوكا هم نتكرو متو كمباتي ججو ديگالي أكسلا gaafa jennu arrabni keenya waa tokko hin kahu jechuudha. ويرتفع وسط ولكان الربا كينيا الفودما في الياء يان كيست جتشو اي غافا جن فكينيا بي غافا جن ولكان الربا كينيا اي الفودما اكا سورة رتد انجددو برسينسان ويرتفع اقصاه فقول لاغا كينيا الفودما في الواوي بكا واوين دبنت مع انضمام الشفتين hidhii keenya lamaan walitti qabuudhaan fiihaa waawin keessatti jechuudha. Gaafa jenne fakkeenya hidhii keenya walitti qabnee fagoon arraba keenya ol fuudhama. Wanusibatil yaa'u irkifamte waawinii fi walyaa'u yaa'iin غير المديتين كم مديهن تهل لمان واوي في ياء أصليا جدنين إلى مخرجيهما gara makhraja isaan lamaanii iddoo isaan irraa bahanu makhraja muhaqqaq jedhamee waamame li'anna indigaaxa as-sawti humna sagaleetu fiihimaa waawii fi yaa'ii asliyaa keessatti aktharu hedduudha minhu isarra minhu jechuun humna sagalee yaa'ii fi waawii maddii keessatti hin tahinirra لأن انضغاط الصوت هم نسجلي فيهما إسال لمان كيستي أكثر الرهدودة منهما هدمات سنرة في المديتين قبيلي واوي في يائي مدي تهلمان كيستي سجلي هم نسجلي هدماتور يائي في واوي مدي هنتين كان أصلي يا لمان كيستي هم نئرهدود أكز جتوني والنيائيني في واوين إني أصلين إني مخرجني سامو حقق جنسون هم نقدا وإني مخرج سنرابها مخرج محقق والنتائفي هم نئساتو ور مخرجني ساني مقدرير قدا وان تائفي مخرج محقق ما أرغتي والله أعلم رب ما تبيك جاني
akkanatti ulamaa'iin xiinxalanii waa hundaa'u adda baasanii namarraa fayyadamu rabbiin nu hundaa haa taasisu. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.